بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتان نجيب فتوتكين خير الآه الحمد لله ربنا قاول إنه في دفارون كيسات جنة إن شاء الله تعالى رأي ربنا على ما في الإيه واني وليها سوفينو واي منافقات ملتو منافقة ملتو منافقة تنبيكا ملايا منافقة الراولي دبنا munafiqni mallayaa akkami uffata green uffata moo yellow uffata moo diimaa uffata moo gurraacha uffata kanarraa waliif haasoo ina duuba akkuma namni dirree kubbaatitti yeroo walitti dhufu agartee kilabiin kunillee wanni inni uffatu mallayaa akkanaati kunillee mallayaa akkanaati kunillee mallayaa akkanaati jedhanii itti addaan beekan sanitti mallattoo agartee ka munafiqa ittiin beekan nabiin keenya nu dubbate akkuma ka mu'mina ittiin beekan nuu dubbatetti kanaafuu agartee kaafirillee mallayaa mataa isaa qaba munaafiin illee mallayaa mataa isaa qaba mu'minnillee mallayaa mataa isaa qaba jechuu yuuniformii isa ittiin beekan jechuu beeki namuu yuuniformii isa ittiin beekan qaba duuba akkuma jeeshiin gara lolaatti bobba'u ka agartee gosasanii ka agartee wallaluuniif deemanii fi ka loluuniif deemu mallayaan isaa tokkoo miti uffanni isaa wal dhaba kaan girii yoo ta'e kuun agartee akka biraati jechuu kanaan kuni jeeshii kiyya miti beekee walitti baqata jechuudha jeeshiin kanaafuu yaa obboleewwan keenna akkuma sanitti duuba sifti agartee munaafiqaatii fi sifti mu'minaatii fi sifti kaafiraa garaagarummaa qabdi jechaadha waan ittiin beekan qabdi waan ittiin beekan san nabiin nuu himee deeme salawaatu rabbii wasalaamu alayhi mee munaafiin imallayaan isaa takka iyyuu bifti isa ittiin beekan sifti isa ittiin beekan mallattoon isaa maali ka jedhu nabiin keenna nuu himan salawaatu rabbii wasalaamu alayhi waan je'an nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam aayatul munaafiqi thalaatha mallattoon munaafiqaa sadihii jedhan mallattoon munaafiqaa wanni munaafiqa kana ittiin beekan waa sadi jedhan wanni sadeen maali tokkoffa idhaa haddatha kadhaba jedhan yeroo agartee haasawee ni kijibaa jedhan duuba idhaa haddatha kadhaba yeroo haasawee ni kijibaa dhugaa hin dubbatu arrabni isaa dhugaa hin beeku ni kijiba jechaa duuba yoo dhugaa dubbatellee itiqaada isaatiin dhugaa dubbachuu osoo hin fedhin dhugaa dubbata jedhan yoo dhugaa dubbatellee dhugaa dubbachuu osoo ittiin fedhin arrabni harkaa dubbata malee inni dhugaa dubbatu hin fedhu jedhan alaaman nama munaafiqa ittiin beekanii kana wanni inni haasawu cufti agartee kijiba duuba kijiba namatti hima dhugaa namatti hin himu yoo akka tasaa dhugaa ka himu taatellee fakkeenyaaf agartee ka ebalu eessa jira yoo jedhaniin mana jira yoo ka jedhu taate ala jira jechuu itti fedheetii arrabni harkaa mana jiraa dubbate hedduminna kijiba isaatirraa hedduminna kijiba arrabni isaa barurraa ka ka'e onneen isaa kijiba malee dhugaa hamiluu dhaburraa ka ka'e inni kun arrabni isaa walumaa galatti agartee ka dhugaa dubbatuu irraanfatee jira jedhan haalli munaafiqaa akkana duuba namni agartee yoo kijibillee dantaa wayiitiif kijiba inni dantaa takkaafillee hin kijibu arrabuma isaattu baratee kijiba kalaas dhugaa himuu hin danda'u namni beekaa kijibatti yoo deddeebi'ee akkas ta'a of eeggannoo guddaa barbaachisa. Munaafiqa jechuun immootu dubbii laaftuu miti guyyaa borii warra ibidda seenu ibidda keessallee battala seenan innal munaafiqiina fi darki al-asfali minannaari jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala warroonni munaafiqaa ibidda keessattillee jalee galan jalee qubatan battala qubatanii jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma san nama munaafiqaa agartee yoo munaafiqummaan isaa dirree baheetiniin jedhe isa awwaaluun isaa kanarratti agartanii salaatuun in barbaachisu akkuma rabbiin nabii kennayyuu daangessee dhoowwe jechuu araaramallee kadhataniif duuba kanaafuu agartee kaa munaafiqni mallattoon isa ittiin beekan tokkoffaan maali jenne kijiba kalammataa wa idhaa wa'ada akhlafa yeroo baallama seene ni diigaa jedhan baallama yeroo sii seene baallama saniin guutu munaafiqni kun immootu dhiirarraallee ni argama dubartiirraallee ni argamaa beeka waan dhiira callatti kopheessanii miti waan dubartii callattillee kopheessanii miti
namni martuu ka amala kana qabu dhiira ta'uu dubartii ta'uu keessa jira. Kalammataa maal jenne? Waidaa wa'ada akhlafaaya, yoo agartee baallama seenillee baallama isaani diigan guutu jedhan. Baallama isaa hin guutu jedhan yoo baallama seenillee. Yoo bakka akkanaatitti si eega kootu siin jedhe agartee bakka sanitti hin dhufu achi si dhaabaa oola jechuu. Haalli kun namni hedduun dagatee agartee haala kana yeroo ammaa keessatti argamaa oola yaa obboleewwan keenna. Of eeggannoo guddaa nu barbaachisa. Hadiisni nabii keennaa kun salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi mastaawwatiidha. Takki iyyuu ilaaltuudha. Daa'utee keessatti uf laalani akka namni agartee fuula ufii achi keessatti laalee yoo huurri irra jiraate ufirraa fuudhu waan silaa fuula isaa gubbarra taa'e finniisallee yoo ta'e ufirraa dhoosu waan akkasitti keessatti uf laalani. Hadiisni nabii keennaa yoo dubbatame, kalaamni rabbal alamiinaa yoo dubbatame nama birootitti hin fassaran ufirratti fassaranii ilaalan an keessa jira moo hin jiru dubbii tana jedhanii. Amma mee kijiba kana yoo jenne amma keessa jirra moo hin jirru haa uf laallu bifa saniin. Ani kijiba moo nama dhugaa dubbatu? Guyyaa har'aa kana osoo hin kijibin oolee jedhanii haa agartee uf laalanii. Yoo baallama taate akkasi baallama namaa seenanii mallaqaa ganaa si erga gaafa akkanaatitti jedhanii hin erganiif achitti irraa hafan. Takki iyyuu agartee bakka akkanaatiin walit dhufna jedhanii hin dhufan. Waan akkanaa dalayna jedhanii baallama walii seenanii gaafa sana gar guyyaan sun ga'e namtichi kophaa achi dhaabbataa oolan dhufan. Baallama diiguun tun dubbii jabduu qabdi. Kophaa isii tittuu isiin waan agartee silaa baaba kophattuu iyyuu qabdu jechi isiin. Baaba ufiituu kophatti guutuu qabdi. Kitaaba guutuu duuba. Kanaafuu duuba nabiin keenna waan jedhe mallattoo munaafiqaa irraa kalammataa waidaa wa'ada akhlafa jedhe yoo baallama seenani diigaa jedhe. Kasadaffaadhaa waidaa itumina khaana jedhe yoo ati isa amante si kiyaanaa jedhe kasadaffaadhaa. Yoo ati isa amante si kiyaana. Namni kun agartee saahiba godhattee ka amantee kaatee yoo ati agartee mallaqa bira kaatte yoo feete maqaa isaatiin mana bitte yoo feete maqaa isaatiin makiinaa bitte yoo feete maqaa isaatiin mallaqa biyyatti ergatte warri ala jiru kun fa'a ka biyya keessa jirullee agartee amanee agartee ka akkaawuntii isaatti irratti agartee ka mallaqa galfate akka adda addaatiin gaafa kaanii eessatti si beeka jedhaan duuba. Ragaa qabda agartee natti kennuu mallaqa kan kee. Achumatti mallaqa kan kee sirraa fudhatee nyaata jechuu yaa obboleewwan kiyya. Warri akkana dalagu kuni ka agartee sifa akkanaa qaban kun orma munaafiqaati nabii keenna jee salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Nabi Muhammad dubbii kana jabeessuu keessatti waan jedhan riwaayaa biraa keessatti wa'in saama wasallaa waza'ama annahu muslimun. Yoo fedhe haa soommanullee, yoo fedhe haa salaatullee, yoo fedhe haa jedhullee, ani muslima haa jedhullee inni kun munaafiqumaa jedhan nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Eega sifa sadiin kanniin qabaate, eega wanni sadiin kun isaan keessatti argame lakki ani muslima haa inni ofiin jedhullee haa soommanullee haa salaatullee inni munaafiqaa jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Soomaa salaanni isaa munaafiqummaa irraa isan baaftu jecha obboleewwan keenya. Soomaan salaatuun isaa lakki abboonni salaata akkamiin munaafiqa jettaan? Lakki abboonni soomana akkamiin munaafiqa jettaan? Hin jedhamu kun. Gaafa sifti sadeen tun isa keessatti argamte. Gaafa sifa sadeen tana isa keessatti argan. Kijibnillee isa keessatti argame. Baallama diiguun isa keessatti argame. Amaanaa nyaachuun isa keessatti argame. Gaafa kana munaafiqa jedhaniin dubbiin qabu. Yoo mallattoo kanniin keessaa immoo sadii walitti hin qabatii yoo takkatti callaa qabaate hoo gaafa sana haala munaafiqaa irraa takka qaba jedhaniin. Yoo kijiba callaa qabaate waan biraa immootu amaanaa namaa ka guutu taate baallama namaallee ka kabaju taate gaafa san maal isaan jedhan isaa kanaan munaafiqan jedhan gaafa san maal jedhaniirree mallattoo munaafiqaa irraa takka qaba jedhaniin haga inni waan san dhiisutti. Riwaayaa biraa keessatti immoo nabiin keenna waan jedhan waman kaanat fiihi duuba waan jedhan arba umman kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisan jedhan. Namni agartee kaawaa afur isa keessatti argamte suni munaafiqa qulqulluu ta'ee jedhan nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa biraa keessatti akkana jedhan. Wanni sadeen maali jennaan namni isa keessatti agartee kaa argamte wanni afur suni munaafiqa kaalisa jedhan. Sanirraa tokkoffaan idhaa haddasa kadhaba
yoo agartee haasawine kijiba takka kamareefu dubbanne sani. Wa idhaa wa'ada akhlafa yoo baan lama seeneni diiga lama. Wa idhaa khaasama fajara yeroo agartee kaanamaa morome firinxiixee wasanaa bahaya. Firinxiixee kakatee achi bu'ee as bu'ee agartee tiyya haa taatu akka ajaa'ibaatti siin falamaaya. Falammii keessatti si jalaan galu moromee guddata jechu. Moromee keessatti si jalaan galu. Wa idhaa aahada ghadara jedhe yeroo agartee baan lama seene hin guutuu ni diigaa jedhe duuba. Aahadii hin guutuu jedhe ni diiga. Akkana jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Namni haalli kun afran isa keessatti argame munaafiqa kaalisa jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Namni haalli afran kun isa keessa argame. Haalli afran kun kami jennaan? Tokkoffaa yeroo haasawe ni kijiba takka. Yeroo baan lama seene ni diiga lama. Yeroo namaa morome firin xiixee wasanaa baha dachii haadhee miciicaa cire kakata jechaadha duuba agartee kaa abadan si jalaan deebi'u. Akkasi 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 jedhee duuba morome heddummaata jechuu. Ka afraffaadha immootu wa idhaa aahada gadara yeroo baan lama seene ni diigaa jedhe duuba. Akkana jedhe ahadiin guutu jedhe duuba. Akkana jedhe duuba. Haala kanatu agartee ummata munaafiqaa kana irraa wanni beekamu kana duuba. Akkana jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Akkana jedhe nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu yaa obboleewwan keenna jabaachuu qabna. Akkasii obboleewwan keenna rabbiin subhaanahu wata'aalaa warra waan kana baree irraa baqatu rabbiin nu haa godhu. Mallattoon munaafiqaa kun akka malee agartee waan eeggatan irraa tokko eeggadha. Du'aa illee walii haa goonu. Rabbi irraa nu haa qulqulleessu. Umarii ilma Khaxxaabii waan kana sodaateeti Huzeyfaa ilma Yamaanii dhaqee gaafate. Huzeyfaan galmee warra munaafiqaa nabiin isatti himee isatti kenne. Kanaaf ani keessa jira jedhee gaafate Umar. Umariin mu'minaa sun jechuudha. Hagana takka dubbiin agartee nama sodaachifti. Haa irraa of eeggannu isiniin jedha. Mallattoo afran nabiin keenna dubbate. Ka yeroo agartee haasawe namni kijibu. Yeroo baan lama seene ka diigu. Yeroo agartee namaa morome ka agartee wasanaa ba'uuf hin tiite. Wa idhaa aahada ghadara jedhe. Yeroo agartee akkasuma. Baallama wayii waa sii godha jedhee ahadii wayii sii seene ahadii san ka diigu jechuu kan guunne. Ahadiin silaa eega seenaan innal ahada kaana mas'uulaa jedhe rabbiin ahadii san guutuu qaban jechuu ka kanan goone. Kanaafuu agartanii mallattoo afran kana namni keessatti argame munaafiqa kaalisa jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Warra irraatiifamu numara rabbi haa godhu. Darsiin keenna kan raasin nu hobba'a. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.